Kamisii faa sasseenuuti. Assalaamu alaikum jettani. Ammattiin isinis oolmaan ilaaltanii gaafa. Namni. Oh, nama tokko. Oh, nama tokko. Obsi ganara. Lakkii hin barbaachisu akkasuma jiru. Tokkuma barreesse akkasumatti. Osuma nagala. Nama galeera. Assalaamu alaikum jedhu ganamaan. Naay. Kuno assalaamu alaikum Mustafa Muhammad. Nama guddaa ta'uu danda'a gadi nama waamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Jarika. Ani laafii xinnoo amma kana xinnoo gaa YouTube irra kaa'ee nama tokko lama sadii afur natti fakkaate kan naa ilaale. Barsiisaa deemtaa achirraan karaa yuutuubiitiin akka isaan si seenan. Akkasuma. Namni si galaa jira baay'ee. Baay'ee. Ooyi YouTube irra caala Feesbuukiin. Achirraan hin beekan. Amma naamusaan haasa'e amma akka ijoolleen godhateen assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh baga nagaan dhuftanii jedheen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh baga nagaatti. Nagaan dhuftanii. Nagaan dhuftanii. Ijoollee nama hundumaa ijoollee qabanii ijoollee akka fidatanii ilaalanii gorii. Kana kilimaa kana ijoollee xixinnoo barsiisuun barbaada yoo barbaaddes ilaaluu dandeessa yoo ati nama guddaa taates yoo barbaadde. Ilaalta arkaanul islaamii fa'aa keessa jira. Akka kana. Akka kana fa'aa azaanii fa'aa du'aa. Dura isatti seenuu kee dura. Du'aa godhu. Dura nagaa seeraan gaafadhu akka ijoollee hin godhatiin egaa akka amma waggaa 9 guutuuf jetta ijoollee xiqqoo miti ammaa booddee. Baay'een gammadee. Nan beeka akkati nama jaallattu akkati nama gammadu keessumaa immoo suuraa isaan si ergan kun immoo akkasi maraqqansiisu nan beeka baay'ee. Sagaleen hin dhaga'amamni gatii. Umeeraanee rafteetti akkasitti. Dhiisiga. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani haadha mooneetiidha. Xiqqoo ishee bira taa'ee waan tokko tokko sirreessaaf gaafa isheen haasoftu. Gatii nama jaallattuuf waan isinitti ergitan fa'aa kana baay'ee gammaddee waan haasa'uuf seentee fa'aa harkaa badaa. Kanaaf xinnoo bira taa'ee gargaaruun qaba. Baay'ee galatoomaa. Irahmakallah. Alhamdulillah. Jazakallah. Kanaafi biran jira. Dhiyaadhaa har'atu danda'ame namoonni tokko tokko faatu nu duukaa haasoftanii nan gammadaa. Dandeessu akkas akkam jedhama as bira gaafa seenanii invite hello haa. Amma keessa ilaalaan olli ni qaa'imoonni. Maashaallah inni bareedduu waa nama baay'ee bareedduu jira. Ati bareedduudha. Bifa kee duwwaa miti amalli kee illee bareedduudhaati. Isaati suuraa wajjin taphatiin akka ijoolleen godhatiin siin jennaan. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu warri seentanii. Yoo dandeenye invite godhuu dandeenya. Warri Namitti dhufeera. ijoollee. Isti yoo danda'ame. Hundee? Nama lama seenaa. An akka mul'anneef si ilaaluun dadhabe. Isti intini isaanii tuqeeti. Maaliif akkanaan hin mul'anne? Kunoo inni didee kunoo isheen baattee ishee kana. Isti qo'amee nuun invite gochuu akkamitti dadhabna? Okay. Invite? Oh yaa, kana banuu qabna natti fakkaata. Isti inshaallah. Isti Meen ilaalla inshaallah. Xiqqoo. Ameen. Nama tokko seenuu baay'een jaallata suuraa seenaa Moobaayilii lamaan seenamuu qaba. Akkan si dubbisuu danda'utti sila. Qoy, nama gara biraa yaallu. Namni baay'ee si Isa kana isa uuman jiru. OMN gatii jaallattuu fi Isa lammaffaa isatti baay'ee balleessa. Okay. Seensis. Nan beeka akka ta'e OMN jaallattu. Eessa dide? Seensisa. Isti egaa OMN dhufe. Nama suuraa OMN profile kee irraa qabdu, monetiin OMN baay'ee jaallatti. Kanaaf seensi filattetti mee yoo si seene maqaan isaa sirriitti naan dubbifamu. Nama baay'ee invite ta'uu barbaada. Okay. Nama tokko okay jedhama. Maaliif dideen irra? Jedhee. Hin dideen. Oromiyaa jedhe. Egaa kana balleessuu qaba. Inshaallah. Itti aanee nama tokkoon barbaada. Natti Umar nama tokkoon barbaada. Isa Dr. Oromiyaa. Nama baay'ee invite ta'uu barbaada. Baay'ee. Maalirraadha? Nama tokkos lakki lakki lakki, gadi bu'ee gadi bu'ee nama tokkos. Isti Faaziyaatti ilaallu. Ammatti kana fakkaata kilimaa masaafe tokkumaan ammatti invite godhuu barbaadnu tokkumaan إيمان مجبر. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته، وقبلت جميع أحكامه، إقرارا باللسان وتصديقا بالقلب. እንግዲህ Didame. Hin dideen. Uumuu nama tokko uumuu jedha. Isitti uumuu. Hin dida beektaa? Maaliif dida? Hin beekne wallaahi. Uummanni sun oobra. Sa'id jedhama. Siraaj waan akkasii. OMN warra TV miti bara. Nama akka kee jaallatutu profile irra kaa'ateeta. Baay'ee tokko. Geetiin waan gaarii baay'ee barreessa. Baay'ee. Atillee mana maqaa ishee Meechuu waan tokko jira. Kaatee? Fixeera. Dhaga'amu. Sagalee kee. Nagaamaa. Gatii hir'isniif taatanii dubbisan dubbisuu danda'u. Nagaamaan barreessi yoo ga'ame. Sirreessuu qabna eessaaf. Gatii namoota invaayitii goon keessa seenee fira qo'ame. Nagaamaa. Siif miti namaaf. Meeraan si miti. Amma kaatu meeraaneen. Ammuma kaate. Isti dhagahamuusaa gaafa dhumuni. Nagaamaa. Akkasitti naaseenga. Nagaamaa. Nama tokko hin barreessu. Mee dubbisni. Wanti sirreessaa sagalee. Nagaamu jechuudha. Oo. Kaate. Kottu assalaamu alaikum Kottu, namaan kottu. jedhiiti. Kottu mana fincaanii booddee deemta. Kottu kottu. Mana fincaanii miti. Ayyee kottu. Kottu. Cabare. Sirreesse. Sirreessamee. Itti. Kunoo umeeraan ammuma hirribarraa kaatee mataa ishee amma kana ga'a. Baay'ee dadhaba. Baay'ee dadhabde. Baay'ee dadhabde maal taatee dadhabde? Ayyeen. Maal gootee dadhabde mee? Gaafa ati Nagaama nagaama nama tokko gaafa ati jedha. maam gaafa ati na hiiktuu baay'ee dadhaba. Mataa kee tuttuqnaan rafte kaa dadhabdee miti. Miti? Kunoo lakki nagaamu. Isa uummanni jiru nagaamu. Nagaamu. Ammoo Ammoodha. Eeyyeen. Nama eeyyee jiraan jiru. amma Umeeraa. Yoo dhagahame tokko barreessaa jedhe yoo dhagahame. Tokko barreesse. Hashtag umeeraan nama barreesse. Assalaamu alaikum jedhame. Ati afaan Oromoo haasa'uu didaa jirtamne. Inni nagaama barreessaa yoo agaabe. Maal jedhe? Nagaama. Tokko barreessaa ija tokko. Umeeraan welcome. Oomen barreessi yoo eegame. OMN. Oh, waa'ee kee ta'i koo umeeraan na si moomme ja. Oh, nama tokko invite ta'uu barbaade amma. Isatu sagalee hin jiru. Nama tokko ammallee invite ta'uu barbaade. Hundumaa isaanii. Maal nagaamaa. Umeeraan haasa'e meeti maal sana sottu? Siisaa. Maal si dadhabe? Wayyo. Assalaamu alaikum jedhe. Assalaamu alaikum. Nagaama. Wayyo nan gammade. Amma nama baay'ee barbaade tokko. Nagaamaa jedhi kan. Nagaama. Maal assalaamu alaikum jedhe. Assalaamu alaikum. Dide? Hin dideen ta'a. Uummanni guuruu dandeenyaa? Uummanni guuruu Hin dideenii. Goree please. Jira. Itti guuruu dandeenyu. Ayisan. Amara kokkolfita rifeensa lafa taa'an hin kolfamu. Wayyuu na oowwisiiste. Assalamu alaikum jedhume. Ati hijaaba maaliif hin uffattu? Nama hijaaba uffadhu mee. Sirreessa. Hin dideen. Nama tokkotu seense. Nama tokko seense. Danda'ame. So uummanni jirutti jireenya sun barbaada. Seense. Akkas bareeddu. Argitee akkati bareeddu. Alaama xaashetti nama. Nan bareedda. Assalamu alaikum jedhu. Assalamu alaikum. Miiraan irratti maal nyaata jette? Anjaa. Assalamu alaikum. Maal seena? Umeera. Chicken. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jedhu OMN. Assalamu. Siin godha Seenee? piroofaayilii keerra sii godhu Mani profaayiliin. kan Feesbuukii keessa jijjiiru OMN itti jijjiirrachuu barbaadda? Dandeenyaa. Ee siin godha yoo fedhe. Tokko tokko. Nagaa. Assalamu alaikum. Gammadda akkas baay'ee Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. baay'ee gammadda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffii Waalaikum keenya. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Loon gaafatamoo gaaffii na Maasha gaafate. Allah tabaarakallah jirtu. Baay'ee tokko eegaan ture nama akka seenuu nama tokko seenee ture hin dideen amma si itti aane. Isiraatee maasha Allah alaikum. Baay'ee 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 Rabbiin isin guddisa insha Allah. amiin galatoomi baay'ee tokko. Isinillee baay'ee galatoomaa maasha Allah. Baay'ee namatti toltu baay'ee tokko babbareeddoo. Uffannaan keessa aadaan keessan maasha Allah alaikum. Rabbi umurii isin dheeressu ishee. Ciisu. galatoomii jedhe. Jazakallah. Jazaakallaa baay'ee tokkoon gammade. Baarakallah. Baay'ee baay'ee bareeddudha maasha Allah. Baarakallahu fiikum. Hin baddani malee. Xinnoo banne. Maaliif sababa kee hin Barnoonni akkamii? Bareedaa. Baay'ee bareedaa. Quraana buustee moo akkamii? sichi? Nan buusaa. Ittuma hin jira jedhe. Ittuma hin jira. Maasha Allah. Rabbi faamii si bagannu rabbi si haa barsiisu ishee. Amiin galatoomi baay'ee tokko jazaakallaa. Baarakallahu fiikum ishee galatamaa isinillee. Xiqqishoo sanas barsiisi gaa ishee of qofaan baratanii. Ish. Hayyee ishee galatamaa ishee. Ish. Nagaatti. Maasalaam. Masalaam. Dandeenyaa? Kana Umeera gadi Akka gabbuusi uume uma gadi buusi qumxaa uffattee shoorsee ba'an biyya kana. Didee uummanni goota uummanni. Okay, inshallah kana yookas. Confidential. Afaan Oromoo haasa'e. Namiyaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta? Nagaa kee? Fayyaa keetii nagaa akkam? Maashaallah maashaallah. Baay'een Ijarraan gammade. waan anis baay'ee gammade kunoo. Rabbi isin haa guddisu. Amiin galatoomi baay'ee tokko. Atis baay'ee naa galatoomi. Akkam fayyaadha akkam diinii duniyaan aafiyaan. Bareeda jedhu. Hunduu bareedaa. Alhamdulillahi rabbi isin haa guddisu rabbi isin haa gargaaru. Amiin galatoomi. Rabbis guyyaa keessa haa salphatu. Amiin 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 amiin. Akkam amma guddattanii miti kun gisema durii irraayyuu jaaladha liivii kan kee ilaalu. Baay'ee galatoomi. Baay'ee galatoomi. Umeeraan ati Baay'ee akkamiin jirta? galatoomaa isinillee haadhateellee rabbi haa gargaaru rabbi si haa milkeessu. Amiin. Galatoomi baay'ee ulfaadhu. Galatoomi. Amiin walumaanuu rabbi warra diinii duniyaan milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Amiin Amiin. amiin. Du'aa ittiin nun dagatin. Isin hin dagadhu isinillee nun dagatina maashaallah maashaallah. Du'aa isi goona. Ishi jazaakallahu khayran baay'ee nutti toltani baay'ee gammannee jirra. Baay'ee ulfaadhu baay'ee galatoomi. Isinillee galatooma isin jaaladha. Nunis baay'ee isin jaallanna dhugaa. Nagaatti. Nagaatti. Nagaatti lubbuu too babbareedduu too biqiltuu too. Ayyaa. Hin goone ishee. Hin goote uumaan. Wanti isheenillee Nama tokko barbaada. Seenaa eessa jirti? Darbuun jirtu. Obs obs. Maqaa riyaa kee gatii qabduufi. Omen, nyaram gurin ka. Ha? Assalaamu alaikum Bontuu Kamaa. Nama guddaa ta'uu danda'ama. Warahmatullahi wabarakatuh. Moneeti, Akkam jirta? Baay'ee si jaallannaa. nullee si jaalannaa akkamati nagaa. Fayyaara. Hundumaa Alhamdulillah. keessanii fayyaara. Jabaadhu goobazii kiyya akkasumatti cimee itti fuufishee. Amiin. Umeeraa. Umee jedhe haasofsiise hayi jedhe. Assalaamu Salaamu alaikum. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin jettu waalaikum salaam jettaa. Ati Riba afaan Oromoo kanatti hin bal'itaa mi koottu mana wajjin haasa'i. Umeeraan dheengadda afaan Oromoo naasawettee isaatii dubbachaa turte poostasii godheen ture. Si dhageenyeerraa. Dhagahanii jiru akkati diddaa jirtu. Moneeti Hayi jedhe. akkam cimaa jirtaa quraana irratti maashaallah jabaadhu kunoo nullee si hordofnaa barsi jalaayyuu barataa jirra moo akkam Bareedaadha. jabaadhu inshaallah nama addunyaa akiraa diinidha milkaa'u rabbi si haa taasisu Amiin. nama quraana soddomman qomatti qabatu rabbi si haa taasisu rabbi si haa gargaaru. Amiin. Rabbi jannata si haa gashu. Mom, mom, mama, mom, mama, Nagaatti. nagaatti. Maal? Nama nyaata guurinaan nama nyaata guuruun jaalladhu siin jedha. Isheen dursee. Maşallah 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 maşallah. Maşallah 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 maşallah. Didin. Uumen deebi'ee. Invite baay'ee tokko si goruun barbaada. Yoo jire. Sin jaallata boontuu. Mee haasa'e meeti. Tijjim jette Waan ilaalaa jirtu kun maal sitti fakkaata? Gadi buuse kaa. Maal fakkaata mee waan ati ilaalaa jirtu kun? Viidiyoodha garuu namatti haasa'uu qabda. Kun asitti. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mooneeti. Nama Dhaggeeffadhu. Mooneeti ittase. akkam jirta? Jira alhamdulillah. Akkam bareedduu koo Mooneeti Umeeraan Ummu Umeeraan baay'ee isin jaalannaa hunda keessanuu. Yoo isin jaallannaa baay'ee nagaa keeti akkamii? Umrii dheeradhaa rabbii haadha akka haadha Imaamul Ahmadii rabbii isin haa godhu jajjabaadhaa ijoollee jajjabeessaa rabbii isinirraa haa jaalatu. Amiin galatoomii Isinirraa fakkeenya fudhannee nullee ijoollee keenya akkasi guddisuu barbaannaa gara fuulduraa yoo rabbi jedhe. Jajjabaadhaa. Amiin. Tarbiyaan isin ijoollee keessan irra guddisaa jirtanii kan namni nuyyuu irraa waa barachuu qabu maashaallah tabaarakallaa warra hafillee rabbi isin haa qajeelchuu rabbumatu namaa qajeelchaa ilmoo rabbumatu namaa kennallee. Inshaallah wallaahi dhugaa. Baay'ee das nu jettanii hamilee isin hin cabinii hawwiillee rabbumatu isinii qajeelchaa mucattii guddoodha rabbi yoo isinii qajeelche malee isin hin dandeettanii. Inshaallah du'aa manuu godha. Baay'ee Du'aa isinii goona namni baay'ee yeroo baay'ee hawwii haadhuma hawwiitu da'e jedhanii gaggaafatanii isinii miti nuyyuu qalbiin nu cabdii yaa rabbi haadha akkasiisa irraa baaftee maaliif qajeelchuu fi didde jennee du'aa isinii goona isiillee rabbi haa qajeelchuu nama of danda'e rabbitu qajeelcha malee maatii homaa godhuu hin danda'u xixiqqishoo tana jabaadhaa tarbiyaa isaanii tolchaa rabbi irraa jala keessan isin haa tolchu. Inshaallah ijoollummaa malee hin deebiti inshaallah. Deebitee rabbi harka rabbii jira fedha rabbiiti abbaa fedhe jallisa rabbi abbaa fedhe qajeelcha mooneetii garuu baay'ee baay'ee jaaladha isin hundaa rabbiif jedhee ahabbakum fillah baay'ee tokko. Galatoomi umeeraan illee like share love godhuufiif uummata akka wanti nu rakkisu hin jiru baay'ee jaaladha umeeraanis mooneetii hundi keessanuu iyyuu. Doonetti eessa beela? Lakka isii amma beektaniire tarbiya mooneetii qabattee guddatti umeeraanis. Isa dhageessee akkasitti bar gaafuma nagaa gaafadhu jedhamtu isheen waa'ee laayikiif sheerii haasofti. Maashaallah tabaarakallaa rabbi si haa guddisu inshaallah jabaadhaa nuu guddadhaa isiniin jedha qaxalee ijoollee babbareedu rabbiin diiniin faaye. Umeeraan kun lakkee mul'achaa jira. Jazaakallaa baay'ee ulfaadhu. Hayashi jedha nagaan rabbi isin biraa jiraatu jabaadhaa maashaallah tabaarakallaa baay'ee nu gammachiiftanii. Masalaama. Masalaama. Hayashi jedha na baasamee bahu wallaale. Invite one woman. Uummanni Woman, you invite to maqaa isaa dura ilaalame eewudha kan piroofaayilii uummanni qabu masti siin ilaala. Annatti mul'atu gatiin sitti naannessee jiruuf dubbisi maqaa isaa. Okay. Dudu, go, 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 no. Okay, go. So, Qoy. Isti maal jettanii OMN faan tokko gaafa inni waggaa meeqaffaa kabajan tokko maal jechaa turtan? Sirba miti kun. Sirba illee hin jedhamu OMN maaf. Miidiyaa. Miidiyaa haqaa abdii Oromootaa kuno Akkas jechaa turtan mine akka sirbaatti illee miti garuu jechaa turtan. Akkasin baay'ee jaallattan nan beeka. Ana baay'ee jaalladha. Umeeraa guddattuu jettee nama tokko. Innutu daala. Umeenni akkurat umeenni sisa namitti himan umeenni rafaffal kun umeenni. Eeyoodha maqaan isaa. Isa rabbii suufaa waan tokkuma jira. Maqaa isaa dubbisi. Ani hin beeku akkamitti. Fu'aad Rijaal Baakir. Kana miti akkurat. Kuno. Obsi kamamu. Siraaj waan akkasii. Siraaj Abduu. Siraaj Abduu. Okay. Seenuu dandeessaa bakka invite godhu please seenuu dandeessa baay'ee tokko invite si godhuun barbaada. Kunoo nama tokko ammallee Seenuuf ta'a, seenuuf ta'a. Ol jira waan dhufteef tokko jedheeti. Bor iskuula waan qabdaniif yeroo hin qabnu. Amma waan dhufteef dura beeksisi. Akkas jira kitaaba waa'ee Shahaadaa waa'ee arkaanul islaamii fi imaaniidha kan inni qabu. Du'aayii tokko tokko qaba. Waan irraa baratte jechuu barbaaddeetu. Isa sana amantu billaahi kamaa huwa isin jareera warri nageenye. Irra deebii jedhe. Oh, nama tokko ammas OMN'ra. Amante. Inni kana maal si fayyade? Afilattu dhiisni qaba. Ayyee kana warri nageenye. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره شره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Ani mooneetii na Telefoonitti kennaa. Nama isa kana kanaaf irraan godha. Oduu gaafa fixu tokko. Oduu gaafa fixu. Alam Allahumma dhanbi wa rizqi min at-tawwabin waj'alna min at-tawwabin min at-mutattaffifin. Qara'uuf. Qasma akkas jiru godhu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, illallah, ashhadu anna Muhammad Allah, Ashhadu anna Muhammadan Rasulallah. Hayya alal salaa. Hayya alal. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kanumaaf immoo kanarra azaaniin iqaama. Isa beektu jedhe. Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, ashhadu anna Muhammadan.